sagalee waaqayyoo keessaa biyya Gibxii keessatti ijoollee Israa'eliitiif dhiirri dhalatee guddatee saba sana bilisa kan baase Musee bichaadha. Saba inni Israa'el keessatti ijoolleen dhiiraa dhalatteen guddanneef mootii Fari'oon tunkaa'u. Dubartiin Israa'el gaafa ulfooftu deessiftuu jala kaa'a. Dubartii sanaa fo'ee jala kaa'atuun ta'ini yoo isheen dhiira deesse akka jalaa fuudhanii qalaniif. Sababni isaa dhiirri baay'annaan polotikaa isaatiin waan sodaatuuf. Egaa Waaqayyoo gaafa lafa bariisisuudhaaf jedhu halkan saayitii torbati fudhachaa jirtudha. Halkan saayitii torbati ganama saayitii tokko godha. Yeroo ittiin jijjiiramti jedhaa iyyaati. Gabaabseen dubbadha. Mucaan dhalate kun mana Fari'oonitti guddatee laga argamee mana Fari'oonitti guddatee waggaa 40 na dhaggeeffadhaa sirriitti. Waggaa 40 akka warra Midiyaan keessa taa'e Israa'elin bilisa baasuudhaaf jedhe. Idimee nama tokkooti. Dhalatee waggaa 40tti mana Fari'oonitti deebi'ee Isbeel liqa qilaalee Israa'el geetaa እግዚአብሔር jedhe. Ilaala dhaggeeffadhaa sirriitti. Waggaa 40 booda maal baqatee biyya Fari'oonii ba'ee Museen kan inni baqatee loltoota Fari'oon baqatee biyya gadi hin dhiibne. Sanyii isaa baqate. Sanyiin isaa maal godhan? Museen gaaf tokko dargaggoota Gibxiitu dargaggoota Israa'elii wajjin wal lola arge warra Gibxii kana qabee fuudhee ashawaa jala dibe ajjeese. Gaafa kaan immoo gosa lamaantu wal lola. Gosi lamaan wal lola. Museen ammas gadi ba'ee beeta mangistii gadi ba'ee gaafa argu isinoo sanyii tokko maalii wal loltu? Engadasniif jedheen dargaggoota kana ajjeese ashawaa jala dibe. Amma Musee maal wal loltu jennaan maal jetti ijoolleen sun isatti engadda nama ajjeefte iyyuu sin gabaafne. Ilaa gabaasuu yeruma sanarti. Isatti engadda nama ajjeefte iyyuu sin gabaafne. Amma erga akkas ta'e nu doorsifta ta'e dhandhee mootiitti si himnaa jedhan. Sanyii kanaaf du'ee, sanyii kanaaf reebamee, sanyii kanaaf dhiphadhee, sanyii kanaaf hidhamuurraa baduun qaba jedhe. Ergaan qaba nama lamaaf. Waaqayyo yeroo hundumaa oyyaa koo beekatuun ta'in, qumatii koo beekatuun ta'in, kiisii koo beekatuun ta'in dhugaa koo beeka. Haleluuyaa. Dhugaadhaaf ulfin dhokatu yeroo eega malee dhugaadhaaf ulfin dhokatu. Dhugaan mucaa kana waggaa 40 booda bari'eef kaaduwaa miti. Gara booddeettan deebi'a. Dhalatee gaafa waggaa 75 biyya isaa keessaa kan ba'e Abrahaami. Abrahaam Uur keessa jiraata. Uur jechuun akka har'aatti Gibxiidha. Kitaaba qulqulluu gaafa gatteenye ilaalu. Biyyi isaa ruuziidhaan beekamu gabaree baay'eetu jira. Abbaan Abrahaam kun nama beekamaadha. Abrahaamin jamroo sana Ibrahaam jedhama. Abrahaam kan jedhame waamicha Waaqayyo isa waame booddeedha maqaa jaraati. Waaqayyo waggaa 75 akkas jedhe bor akka irraan ta'u biyya kee gadhiisi. Lammii kee gadhiisi. Sanyii kee gadhiisi. Nama cina kee jiru wanta keessa jirtu gadhiisi bor akka irraan ta'u dhiin. Haleluuyaa. Mataan keenya yeroo hundumaa rakkataadha jennaan rakkataan mataan eduun. Mataan koo yeroo hundumaa dhukkubsataa jennaan dhukkubsataa mataan eduun. Kanaaf wantoota kana qabadha. Dubbiin amantiidhaa dubbii lubbuuti. Meerka keessa nachi ol baasa. Dubbiin amantiidhaa dubbii lubbuuti jedha. Jecha tokko dhage jecha kanarra siniif hanga. Jechi dhagee kun maaloodha? Namichatu manni jalaa gubate. Warri mandara kana keessa jirtu hundi keessan bishaan guuraa fidaa. Gaafa isaan laga bishaanii ga'an mooraachi bishaan kee. Namicha jalaa maaltu gubate? Raachaan naqanii ati moo maal taate maaliif iyyita jennaan gaafa bishaan kana waraabdan qodaa wajjin naxxanii abiddatti na darbatu jedheen iyyaa. Calluma jettee kiisii kee fiita taanaan har'a biddeen nyaattee borduuta. Calluma jettee makiinaa bitachuu fiita taanaan makiinaa sitti kennee reeffa kee ittiin geggeessu. Calluma jettee silxaana fiita taanaan gaafas polotikaan kee badu ati duukaa badda. Inka. Amen jedhaa iyyaa kaati. Mee nama cina kee jiru allubbuufan iyyaa hidhiin. Malee birrii namni baay'een qaba hidhiin. Hiyyoob nama Waaqayyooti. Hiyyoob cubbuu akka hin goone paasteriituma sakkareefituun ta'in waldaatuma sakkareefituun ta'in Waaqayyootuma sakkareef garbicha koo nama qulqulluu nama takkaa cubbuutti hin buune argitee taa'oo jedheen seexanaan. Eeyyee jettee seexan ilaala. Seexanni gaaf Waaqayyo gaaf tokko seexana Iyyoobitti erge. Seexana namatti ergaa Waaqayyo eeyyee fatanaan xinnoon qabdu ayisoo jabaadha. Bor jedhaa iyyaati. Naaf kisaaraa miti jedhaa.
lama bor jedha ayyaati naaf boocha miti jedha bor jedha ayyaati naaf beela'uu miti jedha bor jedha ayyaati naaf dadhabbii miti jedha yoom namni amante ergaanuma kanatti bor saayitii ja'a gaditti raawwata namni waa'ee kee dubbataana gaa'ela kee nama tataana hukkuma sitti qabataana bal'eessaa sitti mataana ati jirtaa iso borsiif bari'a sagalee waaqayyo keessaa akkas jedha Iyyoob 42 lakkoofsa 11 dubbiftani ከዚህ ነገር በኋላ ኢዮብ 140 ዓመት ኖሬው ጀዳ ከነ ቦደ ኢዮብ ወጋ ዲባ 40 ጅራተ ጀዴ ልጆቹም እስከ 4 ትውልድ አየው ጀዳ መነሳ ኬሳ ዋን ምንዱማ አርገ ቦር ማልቱ ነው መነከኪያ ወሊ ገልቴቱ በደ እንበደ ወሊ ገልቴን ጋፍጋፊ ምን አንብዳኒ ፈያ ደብዳኒ ኤርጋን ሲቀባ በረቴ ደሞ ሰደብዴ ዲበምቴ መድረክ ደብዴ ቦረከራንተው fakkeenya an jireenya bareedaan jiraadha taanaan seexana jireenya kana balleessuudhaaf inni cimaa an jireenya gadheen jiraadha taanaan seexana wajji walitti hin bu'u nama kaayyoo qabu barbaada seexan malee warra mana farsoo barbaadu seexan warra mana caatiin barbaadu paartiidha maal jechi barbaadde naa ittan mee nama cina kee jiruun waa'ee boriif rakkatte malee waaqayyo sooressaaf jedhin innarra sittammaate jedhin waan borsiif ta'u beekaay attamitti bor argu baafadha macaafa waa'ee borii attamitti beeku qonnaa baay'ee qotaniitu lalaba baay'ee lalabaniitu makiinaa bitaniitu digirii fidaniitu lakki warri biyya lafaa qabu macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 7 lakkoo 1 yommuu silsaay dubbii waaqayyo dhagaa waaqayyo bor yowwana karaa Samaariyaa irratti daakuun ba'eessi akka kiiloo 7 walakkaa meetii tokkoon hin gurgurama Yob garuma laga borisa siga turra erga ke fudhe isa baatee laba yaadeen siga bor Yesuus irkattul gati waldaa kristaana kan jeeke seetana yeeba umiti nama borin beennetu jeeke borin mul'atan qabu yoo kufe irra jechu hin kaan jedhu macaafni garu tolaan torba kufa torba kaa'e nama keenyaatti of hin gatina isa sin hojjechiisu waaqayyotti of gata nama ta'u barbaadda eeyyee nama ta'u barbaadda jijjiiramaa rafinu barbaada dibataara barbaada raajii dhiisi sagalee waaqayyo dhagaye inna gaamaa jarana raajiin somne samana keessanii dubbisa raajiin odeeffatee dubbachuu danda'a kun odeeffannoo malee dhalate dhiisi waa'ee waldaa guddaa jiru waaqa guddaa malee namni baay'ee milkaa'ee irratti yaaddan waan TV gurguddaa bananiif milkoomne milkaa'uun televiizyinii guddaa banuutuun ta'in Kiristoos gaafa dhufu sirrii hojjette jedhee dhufatee deemudha ammasit atis anis burcuqqoo keenya baannee goolii makeerra ngalle kwaasiin kutabatamaa jira bor maaltu ta'a daakutu argama biyyichi maal biyya nama nyaachaa jiru biyya wal nyaachaa jiru magaalaa Oromiyaa keessa naannoo biyyattii Itoophiyaa jedhamu kana keessa namni waan gaariin argu bor gubatti bor baddi bor akkas taati hinka waaqayyo mul'ata kee jijjiiru merga keessa raasa bor waan gaariitu ta'a jedhaa yaakaata kana barra miidhamuu dandeenya harratti gaa'elaan miidhamuu dandeenya ekonomiidhaan miidhamuu dandeenya jireenyaan miidhamuu dandeenya bakka personaali akka dhuunfaatti miidhamuu dandeenya waa'ee boriif miidhamna bara namni nu jibbuu danda'a iddoo teenya gadi bu'uu dandeenya kassaruu dandeenya maatii biratti fudhatamuu dandeenya wantooti hamaan baay'ee nu qunnamuu danda'a kun hundumtuu nu balleessuuf utuu hin ta'in fudhachuuf jetta si balleessuuf utuu hin ta'in borii keetiif bamisaalee Hamaaniif Mordekaayi gidduu kan jiru dabdaabbee jal'inaa jira kifuu dabdaabbe kayetti maxxaa dabdaabbe kaalaqaa kan nugusu namaxxaa'u maal jedhee barreesse Ashuuruun mootiin jedhamu mootiin sifat beetti sana bushu sifat beetti kana keessaa yookiis waajjira kana keessa irraa tanyaan jirtan Hamaaniif sagadaa'e ama Hamaan sun balleessaan qabu dabdaabbee baataa ajajatutti kenname hundumti ishee lafa dhooftee Hamaaniif sagannaan Mordekaayi irkatee dhaabate waardiyyaa dhabeek gurbaati maaliif hin sagaddu jennaan ni ijoolleen birootaa jedhe namaaf dandeenya hin sagadnu maaliif jennaan zarii keenyatu kiristaana yoo sagaduna sግደት የሚገባው ፖታሻል ሊደር አዲያስ ሜ ሰገዱን kan ta'u jedha ayyaati
eenyu jedhaak beela waaqayyo giboriin bari'a ganama hin bari'aante gaafa ganama bari'u hamaa masqalii soofee dhufe waaqayyo farda miicee farda qopheessaa mule galgalli hojii waaqayyooti macaafarra kan jiru dogoggora sitti hin fakkaatin hirrafuu hin mugu jechuun maataam siraa laa hin amartina inni dhumaa yeroo darbu maaltu ta'a bara beelaa quufta nama cina kee ayisoo bara beelaa quuftaa jedhi irra deebi'aatti yaa warri sagalee waaqayyo dhagaan guyyaa gaafasi magaalaa sana keessatti waan ta'u argan namichi tokko jira namichi sun utuu ilsaa jiraatee utuu namichi sun jiraatee baay'ee gaarii namichi sun ajajuu loltootaati ajajuu loltootaa sun maal jedhaa itti sibantii waaqa baname kun ta'uu jedheen maybe namichi kun waa'ee hafuuraan beeku waan ta'eef ministeeriidha waan ta'eef galuu fi dadhaba waa'ee na yonna galuu ilsaa maal jedhe waradaa kufratu mulkakataatu hin argita malee nyaatu dheetu isa dhumaa jedhe mamtu gantu as kee jiraannaan lallaba koo kanaan hin fayitu kan fudhatte kan dhageesse kan itti jiraatte boossaa itti jaagaritti hin dhaga'ama dhimmi kee chaappaan rukutamee si xumurameera warra daakuu kana guurratutu reeffa kee irra jetaa yeroo daakuun argamutti ka'utti namitti himamtuun nannaan itti baay'atee lafaan dhaanii irra yaa'an jarri manatti galtee namichi kaleessaa akkam ta'e naan hin kufee nan irra yaa'anii daakuu fudhannee galle nama cina kee jiruun rakkinatti rakkattu dibata waaqayyoo miti jedhi hin darbaayi boru maaltu ta'a waan ijaan argamu hamamaatti waan ijaan hin argine oduu malee makiinaa bittanuun jedha raajiin harreeyyuu hin binne bar miillaan yaana boru maaltu ta'a waan ijaan argamu ta'a jedhaa yaati 7:16 eenyu dhaqee naa dubbisa yommus namoonni Samaariyaa ba'anii buufata loltoota Sooriyaa hin saaman waaqayyo akkuma dubbate daakuun ba'eessi akki kiiloo 7 fi walakkaa meetii tokkotti garbuun akki kiiloo 15 meetii tokkotti hin gurguraman eenyu akka dubbate na duukaan jirtan eenyu akka dubbate nama lamaaf ergaadha eenyu akka dubbate ani moo ergaasi qaba waaqayyo akkuma dubbate bor misraachoo hara dhageessa akkuma waaqayyo siin jedhe bor dhimmi kee xumuramaadha nuyi namicha dhageenya tuun ta'in eenyuun dhageenya mina gargaaraa dubbadha waaqayyo dhageenya jedha eebotaan burcuqqoo dhugatuun ta'in bishaan dhuga eebotaan burcuqqoon ilaalu bishaan malee eebuun kee dubbii waaqayyootti taanaan zarii namichaa dadhabbii namichaa bal'eessa namichaa dhiisi waan isa keessaa argadhu kana rakkinni keenya akka waaqayyo waa jijjiiruun beenu intalatti duuriyyee sana jedhe namni intalatti duuriyyee sana siin jedhu borimmoo paaster siin jedha qubattiin sitti qabeen harka si jala qabeessi kadhata namitta sanaaf jettee isa borii gadi hin dhiisin mootichi kana booddee ajajaa duulaa isa isaaf ergamu karra mandarichaa irratti akka abboomuuf aboo hin kenneef namoonni garuu karricha keessatti isa irra yaa'an ajajaan sun hin du'e bor waan tokko sitti mu bor warra si rakkifturraa warra kanaan dura si rakkifte zarmaan zarii irra jettee dabarta borii inni nugusi kaa'ee hin kufe inni waaqayyo jedhee raawwate bori isa addunyaan keessa isa biyyi lafaa walii galtee mootummaan gamtaan lafaa ka'anii ka'an hafeetu hafe inni mootota bushu kan waaqayyoo hin xumurama magaalaa Samaariyaa irraa killaashee irra mootiin ajajaa loltootaa kaa'e achumaan beelaan irra jetee darbe waa tokko mataa kee keessa sii kaa'a rakkina sodaattee naman ta'u hin jedhin rakkataatu nama ta'a jaallooma taarraa gilaadiyaas waan amma sirratti raawwatameef jettee ofii kee ilaaltee naman ta'u hin jedhin ani immoo ergaa keensitti dubbadha marrummaan kee maradhu kakuu kee gadhu'e sumatu nama ta'a jedhe waaqayyo warri ergicha fudhattan harka keessa hin agarsiisa anumatu nama ta'a jedhaa seexanatti hima itti hima hawaaji kana labsaafi maatii kee keessaayyuu warri keessan gurbattiin kun naman taatu jennaan
hundi ishee dhumtee gurbaa sanatu qulfii manaa fudhata. Daddamba'uu hiddan nuura kootti siinii dhadheera sitta daddamba'uu seenaa lubbuu koo si waamameera. Itti addamba'inati waadaa kana gad hin dhiisin. Yoo ol si kaasanis yoo gad si kaasanis nama akka ta'e hin irraanfatin. Ameen jedhaa ayyaa kaata. Ol si kaasee kan sin darbanne Waaqayyo si faana haa ta'u. Kanaaf bor wanta akkasii ta'e egaa ilaala. Mormituun hin du'e. Macaafa qulqulluu keenya keessaa kun kakuu moofaadha. Mee yeroo tokkoof kakuu haaraatti sin dabarsa. Elsaabeeti dubartiin jedhamtu haadha manaa lubaati. Abbaan manaa ishee Zakkaariyaas. Dubartiin kun haadha manaa galgaa'ii taatee mucaan godhanne. Gaaf tokko ergamaa garbeeliin ergaa lama baatee dhufe malaaka waaqarraa. Eessa dhufaa? Ganda Maaramiif ganda Zakkaariyaas fa'aa dhufe. Akka macaafni kun jedhutti lubummaan ixaadhaan ta'a yeroo sana. Hixaatu bu'aa sanbata guddaa miilanaa situ yeroo lubaa geggeessaa jedhuun. Akka gaattamii ta'e macaafa namicha Zakkaariyaas jedhamu kanaaf gaafasi lubummaa hojii lubummaa akka inni geggeessuuf Luqaas tokko irratti intala hixaan ba'eef. Hixaan ba'ee gaafacha deebi'u garbeeliin dhufe. Atoo Zakkaariyaas abeet sodaatina hati manaa keessa Elsaabeet ulfooftee deessee jennaan kittadhee golfe jaarsi. Hin ta'an jenne hin ta'uu jedhe. Egaa abbaa manaa haadha manaa mul'ata ishee mormu maal gootamati? Jennaan garbeeliin maal jedhee ani ergamaa waaqarraa dhufeedha. Ati manaa kee dirqama ulfooftee jedhen ati gina rabi kee didaa ta'a jedhen. Zakkaariyaas yeroo manicha keessaa gadi ba'u dubbii Waaqayyoo yaadaan namootatti dubbachuu jalqabe. Lamin milaasu sira tazagga. Natti dhufe waatu. Mormituun kee hin du'an hin ilaalu waan siif ta'u. ዳዊት እንደዚያ ጠላቶች እያዩ ራሴን በዘይት ቀባው ጀ ዲኒ ኮውቱ ላሉ ዳዳይ ጀርሳ መታኮ ዲብዴ ጀዳ የሮ ቶኮ ቶኮ ነራ አጄሲ ጀነ በኢየሱስ ጀነ ሁላቶ ከበዲ እንጀዲ አሽከሬ ከያታቱ ያቴ መኪና ምጭ ዋርዲያ ግቢ ያታቱ ቢሻመነ ከዘሪ ኮ ወንዶ ቀባም ቆጣሪ ቀባ ሐመዲ ከተን ቤተነ መዲ ከተን ዶ ቆጣሪን ከን እንኒ ቢሊ ሳቱ ጅራ ዋሊማት አቲ ጋወረቱ ብሪ ኩማ ፍርተማ ጋጅ በኢየሱስ ስም ነማቱነት የተለቂ ንፍንጫኒት ነኔሲ ንፉኛኒት ንቀኔሲ ንጀት ንቀኔ ሱማናን ኑፍቲ ኢሲሚ ጫቹ የመለከ ጀናን ኑፍቱም ቤተን ኦቤ ገዳ ቤንቶታ ጭቡና ከሱማ እናን ኑፍቲ Fayyaadan jedhin jilbeenfadhuun isaa gali jiraachuu barbaadde. Akka gootu waan boru yaadde nooterkiidhaan fixin jilbeenfadhu. Utuu ati namni xalaanni keessi naannaaniin taatu tuu jedhanii makiinaan isaa sagaleen qabu ergaa keetiif balbala kee irratti waan gaarii argee xalaanni kee fajaja. Waasitti mun harkaa fudhatta. Hiriyaan nama hin ganne waaqa duwwaadha. Isa dhumaa harka keessa achi ol kaasaa. Bormaaltu ta'a siif namootatu wal arga. Nama cina kee jiru baga gammaddeedhiin. Eenyu hojii wal argita? Namoota wajjin jedha ayyaata. Luqaas tokko 57. Elsaabeet yeroo hunda ishee keenyaan ilma deesse erga jedhe booda firoonni ishee olloonni ishee akkabaabiin sabni dhufe hunkaan dassaalesh. Hin argamte maante. Waan tokko naggaadee kufee barataa kufee tajaajilaa kufee hin dhaga'amaa jirana. Mangistii kufee waan kufee nu deessina hin argama. Wanti kufee kun ka'een argama. Bafitsumatti hin argamutti sammuu keellaati. Diraamaan godhin jireenya kee. Waan sadii waan bor akka hin taane godhu waan sadiin dubbadha. Tokko waan nuyi jalqabne tirolli baay'ata. Waan sun kan keeti. Waan itti jalqabne dhiibbaa qaba taanaan nama turratti ka'ee taanaan waan gadhee ta'e taanaan dhiifteen galagaleen. Waan si biratti hafuuf lolli ka'ee kan keeti. Lama yeroo hundumaa waa'ee boriif jennee soba dhageenya malee rakkannee dhugaan deeggarru. Ergamoota hojii isaanii hojii ergamootaa boqonnaa 16 lakkoofsa qofee ta'in ilaaltanii magaalaa Roomaa keessatti rakkina ka'e argitu. Magaalaa Roomaa keessatti rakkinni ka'e biyya sana kan bulchu seera qeesaarotaati. Qeesaar kan seera qeesaarotaa kana kan hogganu immoo Niiroo namicha jedhamudha. Phaawulos waggaa 3 biyya Gibxii taa'ee dhokatee achi ol ba'ee dhufee magaalaa Roomaatti gaafa galu nama 3 achi ture. Namni tokko Efesoon keessa jira inni Ximotewosiidha.
dhokatee ijoollee durbaaf dubartoota sagalee waaqayyo dubbata. Michuu inni karaatti argate immoo Sillaasiidha. Dubartiin ooda sobaa dubbatu tokko dudduubaan dhuftee ilaa namoota waaqayyo jennaan hutaa jennaan lafaan dhahe. Achumaan Niiroon Phaawulos wanjalanni godhee gabii cufee jedhe. Fuudhanii mee'atti kaan mana dhaagalanii tunduunan jenne kan keenya qabaleetti hidhamtee nan galutti. Inda limaaduu jedhama caamna. እየዘመሩና እየጸለዩ akkuma amala isaanii jedha. Namni boorime kadhannaa suusiin kadhatu kadhannaa amalaa kadhata. Mee wanti irratti bade hin jiru waaqayyo keessaa jedha. Karaan sitti bade sitti mu waan kee irratti gaafa lolli ka'u hin jaallattu. Waan sii ta'u irratti mu lolakka. Quuqubee ixaa sii ba'e irratti lolakkaam situ dafqee kaffalataa tola miti bar. Sadaffaa inni dhumaa maalii waa'ee boriin nuun ta'u beektu ammoo jedhee amma akka raawwatu barbaadu. Akkas taanaan immoo dubartoonni irra galgala ulfaanii borda'u. Ji'a sagal maaltu isaan rakkise? Nama damoosa qaburra nama abdii qabu wayya. Mee kun ergaa kooti jedhi. Nama damoosa qaburra nama abdii qabu wayya. Bor inni gaama jirana isa hidhameetii kamee iddoo qabata. Ganama gaafa bari'u mootiin lafaa kaa'ati dhaqaa Yoosefin fidaa jedhe. Fidaa Joosiin jedhe. Abjuu kana hinnaan jedhe. Isatu barcuma yaaba'e. Bijaa abjuun ittan jennee jedhee mootiin lafaa ka'e. Mootii kan abjuu hiiku waaqayyoo dheedhe. Garuu maal argitanii hinnaan saawwan gagabbatoo torbaaf saawwan huqqatoo torban argaa. Baay'ee kun qallaaliidha hiikaan isaa jedheen. Maa inni gagabbatoo hin jennaan saawwan gagabbatoo torbat argitee waggaa torbaaf mootummaa kee keessatti quufa tureedha jedheen. Gagabba huqqatoo torbat argitu waggaa torbaaf mootummaa kee keessatti beela dhufuudha jedheen. Kanaaf iyyuu jennaan minaa walitti qabeenyaa Yoosiyyee paasteriyyee waan barii koorraa kan hafe kanaa gadi situ busha'e. Akka gaafa hidhamanii mini gaafa hidhan giba haadha mootii manaa mootii daffarteedhan gaaficha mi'aabbe gaardii qajeelaniif. Hin dhageessaayi borsuma ishee qacaacaa damii ijaan arguun jaallanne kanatu gaardiidhaan deema. Lakkee abbee karaa waaqayyoon beekamu iyyamee jari kaata. Borisa hidhameetii kamee bootaa qabata. Yaaddayina waaqayyo waaqa cubbamaa utuu hin ta'in waaqa warra cubbamootaati. Kanaaf nama damoosa qaburra nama abdii qabu. Maalan ta'aa jedhan bartoonni Yesuus walitti qabanii maal ta'anaa silaa mana dhiibnee hojii dhiibnee waan hundumaa dhiibnee si duukaa buune irraa jedhan Maatewos irraa 5:14 irraa isin ifa biyya lafaati jedhee baga sangaa dhiiftan baga jaartii dhiiftan jedhe. Isin mee warri xixinnoon kun jedhe tulluu gubbaatti kan mul'attu godoodha si'achi dhokachuu hin dandeessan jedhe. Harka keessa lamaan achi ol kaasa. Boor jedhaa ayyaati biyya keenyaaf nagaatu waajjira jirtuuf ganda jirtu keessatti abdii yoo boote nagaa yaati. Waannaa darbuuf rakkadhe jedha. Kanaaf rakkadhe bari oobsi. Carraan jireenya miti. Carraan hin argamaa hin dhiba. Jireenyi argamee hin dhibu. Itti yaada. Gaafa beeloftu biddeen guddaa maaddii kee irratti eegi. Gaafa quuftu immoo ayizoo beela si eegin dhufa. Gaafa gararraa dhaabattu ayizoo sitti nafan jedhin biyya lafarra gadi buuta. Gaafa gadi buutu immoo sitti nafan jedhin naannoftee ol baata. Meesiyaa tokko guddisaa seexanna dhagawaan naman taa'edha. Jedha ammas. Akka nama taatu waaqayyo dubbateera. Guyyaa isaa sitti immoo bor.